Garsiisaa dhiqi. No wallahi hunduu jala jiran kaameraa jala dhabi. Walla meela lakkatti gurraacha tullutti ha'uuzu billahi mina sheexaani rajiim. Miilli isii miila isii as qabi miilli isii fuula kee caalaam. Miila jaartii nama guddaati. As qabi ol qabi dhiqi harkaa mul'atu kaameraa Maal ol qaba abbaa jibar kaamera ol qaba kana surree gara jalaan. Rafaatu irra bajin adabbii sana fudhu wallahi ol qabi. Walla surree gara jalaan qabdu. Aslaan walla. Rakkoo hin qabu homaa rakkoo hin qabu ol qabi dhiqi. Masa irra. Yeree ቆንጆ waan biraa maal barbaada? Wallahi wallahi jaartii tiyyarraa miila dhiquun eebba qabda haala tuti eebbisi. Qamaa caba barbaachisu mana gurgurtanii waliin miicitan inshaalla. Walla lamuu namitti tantee mana kiyya hin fidin mana kiyya lamuu namitti tantee mana. Ani nun galuun maaltu natti bade inshallah. Fidin mana Maaltu nyaadheen irraa dhiqame. Giiftii koo achi hin bahin waan ati barbaadde achi sii goosisi. Masaajii feeta? Masaajii feeta? Maal sirraa hidhu? Inni ቆንጆ saree xiyyeera jira. Yamu. Haadha seena. Koomentiinis. Haadha seena. Qoy. Kiibii kayyatti kun nawxa nawxa kabeete. Achi hin jiru hin dhaabne. As dhuftee koomentiin barreessin jedhin namicha daayinoosarasii sadiidha. As dhuftee waan barreessin jedhin achi giiftii haa kennu dhufee akka waan barreessin huddeellaan. Naarin dhiqi dhiqi dhiqi. Sooma. As dhuftee hin barreessin koomentii jedhin. Wanta afaan Oromootu barreessee hin beeku. As dhuftee majammara Orominyaa qanqaas lammidi. Jedhin haa baratu. As dhufeeti qubee afaan Oromoo kan caccabsine. Gootota meeqatti wareegdee qubee afaan Oromoo tanaas hin kennu. Dalagaa dalagaa keessatti. Achuma Saamunaa taa'ee saamunaa saamunaan agarsiisi saamunaan agarsiisi. Abbateen saamunaa qabu mana qabaadha jaarsa deetinaaf saamunaa siraa dhiqan. Shaalla bifa xiqqisee. As qabadha. Fooxaa noo meeti? Fooxaa irraa goggoisitu meeti? Fooxaa. Fooxaa fidi. Fidi fooxaa irra. Waan akka kee baadiyyaatti dhalatte feeta abiyyi wajjin kutaa tokko akka saddeetiin barattee bara hiriyyaan isii har'a hireessi bira fidan malee jira. Hiriyyaan isii bara abiyyi amma dhali ka kutaa tokko akka saddeetii waliin baratan har'a 4 kiiloo jira. Rabbiin inda dogoggoraan daa'imummaan biyyaa baate malee sila har'a nama biyya bulchuu danda'u sammuun isii. Hoolaa. Hoolaa ati bara hoolaadha wallah. As qabi. A'uudhu billah sakkaa bishaan godhattee hin beeku. Bishaan hin qorra maanaan ofiisiin armaan. Abbas. A'uudhu. As qabi. Maal barbaadda waan biraa? Yamu maal barbaadda waan biraa? Haadha seenaa. Kanaaf የጎደለ ነገር ካለ ንገሪ። ምን ጎደለ ሌላ ነገር ምን ምን ይታዘዝ? Museenaa rabbitu eebbise jette shukuta marti jedha kana yaate. Mee akkuma gisee kiyyaa jaallattan kana Ummu Seenaa deema yuutuubii isaa sabiskiraayib godhaati asli irraa qarshii baasa qarshii baasuu hin jaalatu. Maa uummanni dhiyoo kana dhiyoo kana doolaara 1700 irraa baase wallahi uummanni namitti hin jaalataman. Wallahi doolaara 7,000 baase. Yuutuubii keessa seenaati jechuudha. Ummu Seenaa jedhaati. Ummu Seenaa jedhaati yuutuubii barreessaati namni haga jirtanii kun yuutuubiin haadha seenaa osoo ramadaanni hin hiikamin jechuudha. 20,000 yoo gale aslii irraa jechuudha. Wallahi birrii guddaa haa baasuu qabu. Saree. Kolfaan dhuman na jettaa biiftuuti yemmee shirnaa godhame wallahi waan isa qaxxa'u argitan osoo harka kiyya bu'e. Namichi isaa fixatee jira. Koofii kanaa kenna xiqqooma xiqqoon boochisan. Shirnaa godha jedhi duuteen harkatti koofiyaa naa kenna. Bomboyin oolam. Gadda onni nama cabsu dhugaa rabbi. Giseen kana giseen kolfaan amma. Mooyi mooyi jira nama galchuuti warra dura galcha mooyi cimaan ta'a. Amma nuti maal hidde goota goo. Akkati taa'e hin bareedda. Dabiliidha. Nu biraa dabiliidha. Kursii dhiira yoo kursii Minilik fakkaata. Kursii muka. Kursii akkanaa mi'aatu akka doktora taa'u buraa bureessa. Luka jaartii namaa dhiqaa rabbi jedhaate odoo isin lubbuun jirtan. Odoo isin namni 300 bakka tana teettan. Jaartii Gara doktoraati. jabeessa keessanirraan kakan. Jaartii doktoraati. Homaa rakkoon qabu. Uummata eebbifamuudhaati. Eebba qaba.